Hello, dawo tutaw doftu tatu bakam justu nu lagi sani arati tore haratu ku kabar di rufiran ni si adu pipi ni mafai dami akam tiran video skiri sabu tuntani toko bifa nama titu hudan editi goni nama fki sudan di na kan jadura video ofi kura forabi kain jara kuno kumar gajir tan karna asratti skili saguto nanno video kuni yero parti tan sotti so yon tengo lendo Adobe Premiere Pro beginneri namo ta tani fakkamti dan kasal pa editi gochu dande nya kan jero sinin fida adregaru video kun fukenya fi banniralla akkuma argaa jirtan iskeelii guutuu miti ilaaluuf illee baadaa hin argamu waan guddiseen isinitti agarsiise malee bifa kanaan baay'ee hin argamu sarratti iddoo duwwaa baay'ee dhufaytii jira asittis mirgaattis bitaattis akkuma argaa jirtan gurraacha ta'e kana fi kun iskeelii tun fayyadamina fannidha jechuudha kun rakkoonsaa viidiyoo gaafa waraabee baduu kana waraabee beekaraa isaa waan ta'eef garuu namni gaafa kaameraa isaa asii ol dhaabee waraabuutu dalga cibsuuf haadhise jechuudha gaafa kana dogoggorra akkasii uumamaa jechuudha. Dogoggorra akkasii gaafa uumamanii akkamittiidhaan dogoggorra kana sirreeffannaa kan jedhudha jechuudha. Isaa fi marsaa jalqabaa irratti wanti nu goonu piroojektii keenya naqalama goonudha. Naqalama tokkodha. Gaafa xumuru kana nuuf fida gubbaa irratti soorsii jechuudha. Soorsii viidiyooti. Kun soorsiin kan nu fayyaduu fi viidiyoo koppii yookiin koppii gaafa godhachuu barbaannu gara piroojektii keenyaatti jechuudha. Viidiyoo qofaa yoo viidiyoo fi aadiyoon ol duukaa jira yoo ta'e viidiyoo diraag onilii viidiyoo dhaan diraag onilii viidiyoo diraag onilii haa ta'u. Kana jechuun naqa tokko kan aadiyoo qofaa irra gashuu yookiin immoo viidiyoo qofaa irra gashuu barbaanne jechuudha. Fakkeenyaaf asitti akkuma argaa jirtan viidiyoo tokkoof aadiyoo tokkoon qaba. Kanan barbaadu viidiyoo asiif asii guutuu sababa ta'eef viidiyichuma irra deebisee immoo bal'isuu sababa barbaade viidiyoo qofaan barbaada jechuudha. Akkas gaafa godhu maaltu ta'e jechuudha. Nuun ilaalla. Ergitanii isa silaa irratti immoo siqeeraa ta'uyyuu malee baay'een sinnee jechuudha. Kanaaf maalan godhaa viidiyoo sallammaffaa irratti dabale sanaa kontirool effeektii keessa galee viidiyicha naqa tokko gaafa hin tuqee jedhu iskeel kan jedhu kan naa fida. Iskeeliin kun akkuma argaa jirtan naa gaarummaa ishee kan jechuudha. Guddisuu fi xinneessuudha. Nan guddisee jechuudha. Mee bannee ilaallama. Akkuma argaa jirtan viidiyoo tokkumadha garuu wantoota iskeelii guutee agarsiisuu qaba jechuudha. Haa ta'uyyuu malee ammas wanti nama fudhatu tokko jedhanis bifa bareedaatii tokkodhaan ilaaluudhaaf jechuun yaadi namaa nyaatama iddoo lama ilaala waan ta'eef. Kanaan maal goona isa itti daballe iskeelii guddaa goone effeektii irratti gashanaa jechuudha. Effeektii immoo kan goone buluurii effeektii goonaa jechuudha. Kanaaf ani buluura keessa qabattee isaa oomishuu fi geeshaan buluura dhamatee adoonna. Isa fuunee viidiyoo sana irratti irra gashanan akka kanatti jechuudha. Gaafa kana maal nu godhaa effeekt kontiroolii jalaa kunuun. Bilooriin nu banameera jechuudha. Gaafa kana ishee kana irratti dabaluudha jechuudha. Akkuma argaa jirtan amma waan amma hin argamu namni itti illee barachuu dandeenya. Xinnoo garuu akka inni bareeduuf istii amma ni ilaalla. Amma akka jalqabaa miti. Akkuma argaa jirtan yaada namaa haa ta'u danda'u bareedaadha. Iskeelii guutuu ta'eera jechuudha. Eebbifamaa akkamitti teekii sabiskiraayibii gochuun irraanfatina kuufaa.